Bismillahirrahmanirrahim. الدرس الثاني والعشرون. Darsiin 22ffaadha. نهاية ملك الفرس. Xumura gartee mootummaa biyya Faaris, biyya Iraan kana. Xumura mootummaa biyya Iraan kana jedhuuba kana dubbachuu keessa akka hamaadha. بلغ الأحنف. Ahnaf ibn Qaysin. قيس. Ahnaf ilma Qaysii kana ni gahee jaa. أن يزيد. Anna Yazdajirda. Yazdajirdaan jechuun mootummaan biyya Iraan kun, mootummaan biyya Iraan kun jedhuuba يشير. gaariidha. Yuthiiru. يثير. Kakaasuudha jira jechuudhaat isa ga'e. قومه. Orma isaa kakaasu jira jechuudha isa ga'e. الاستعادة. Listicaadati mulkihi. استعادة ملكه. Mootummaa isaa deeffatuudhaaf jecha, mootummaa gaa isaa taa harkaa fuudhamte kana deeffatuudhaaf jecha mootummaan Fursii uummata kakaasu jira jechuutu Ahnaf ilma Qaysii kana ga'e. وأشار. Yaada kanneen akeekee. على عمر رضي الله عنه. Umar irratti Rabbi isarraa jaalatu. إخراجه. Isa baasuu irratti yaada kanne. من فارس. Faaris irraa isa kana baasuu irra yaada kannee jedha. Faaris irraa isa baasuu irra yaada kanne. مما قاله. Licumara. لعمر. Waan inni Umar hin jeerraahe. إنهم. Innahum isaan jedhuubam. لا يزالون. Laa yazaaluuna jechuun hin deeman jedhuubam. يساجدوننا. Nudhaadatu irraan deemanii jedhuubam. ما دام ملكهم. Maadaama waan tureen jechuudha. Malikun mootummaan isaanii fiihim isaan keessa waan mootummaan isaanii Yazdajirdaan kun waan keessa tureen uummanni kun nudhaadate dubbii nu kakaasu irraan deemu kamii jee Ahnaf ilma Qaysii kun Umar kanaa barreesse. وهو. وهو inni Yazdajirdaan الذي سيأمرهم isaan ajaju. قتالنا. Nuun loluudhatti haa ajaju isa kana waan ta'eef biyyaan deeffadha jaa, gisee takka illee dubbii kaasuu irraan ta'u jaarsi kun rakkoo kanaa fidaa jira ja'a gaa Ahnaf ijaa. فلنصح. فلنصح haa deemnu mee. في بلادهم. Biyya isaanii biyya Iraan kana keessa haa deemnu. حتى نزيله. Hanga isa kana deemsifnutti. من فارس. Faaris marraa hanga deemsifnutti haa deemnu biyya kana keessa. Sila akkanatti nu ajajje, waraana nu goote ji'ee eeggaa dubbate. ونخرج hanga isa kana baafnutti jedhuun. من ملكه. من مملكتي. من مملكته. Biyyattii mootummaa isaa bakka inni itti mootummaa qabu kanarraa hanga isa kana deemsifnutti jedhuuba hanga isa kana baafnutti ونقطع hanga murrutti yaa. رجاء أهل فارس. Kajeellaa warra Faaris. منه. Isarraa hanga murrutti gurbaan kataa'u hin taane jee. فقال له عمر. Umar isaan ni jee. صدقت. Yaa dhuga dubbatte, akkam dhuga baanta, dubbiin sirriidha wanni ati jettee jee, mootummaan Yazdajirdaan hawaasa keessa taa'uudhaan rakkoo akkanaa uumutti eega seene jala buunee biyyarraa baasuma qabna, dhuga jettee jee amma. ثم جهز. Eegana gaggeesse Umar, Rabbi isarraa jaalatu. الجيوش. Waraana gaggeesse. في الانسياح. Deemuudhaaf jecha. في بلاد الفرس. Biyya gartee mallee Faaris kana keessa gaa deemuudhaaf waraana gaggeesse gaa, waraanni biyya Faaris kana keessa akka deemu hayaa waraanni biyya kana keessa jee. والقضاء. والقضاء firdii godhuudhaaf, murteessuudhaaf jecha akka deemu. على دسائس ملكهم. على دسائس ملكهم jechuun keeydii yookaan heela tooftaa lolaatti kan inni kakaasee uummata nurra deebisuu deemu kana keeydii mootummaa isaanii kanarratti firdii goonee dhabamsiisuudhaaf jecha, dhuga baantaa, yaadni yaada sirriiti jee waraana akkasii gaggeessee jegaa Umar ilma Khaxaab. Maal jette duuba? وكان nitti jedhuun. قواد. من القواد jechuun, من القواد jechuun akkana hooggantoota waraanaatirraa itti jedhuuba gaa'ee Ahnaf ibnu Qaysin, Ahnafeen ilma Qaysii kun hooggantoota waraanaatirraa ta'e jedhuuba. فسار بجيشه. Ni deeme, بجيشه waraana isaa fudhatee deeme. إلى خراسان. Hanga gartee Khuraasaan inni deeme. لقتال ملك الفرس. Khuraasaan biyya jedhamu deeme, لقتال ملك الفرس mootummaa biyya Faaris kana gaa loluudhaaf jecha Khuraasaan biyya jedhamtu hanga gahutti gaa biyya kana keessa deeme, biyyi bal'oo gaa. Biyya bal'oo kana keessa inni bakka takka qabatee taa'ee dubbii kana dubbata. Uummata kakaasa. علم. ولما علم ogguma beeku. ملك الفرس. Mootiin biyya Faaris ogguma beeku. بقرب جيش المسلمين. Dhihaachuu waraanni muslimtootaas dhihaachuu kana ogguma beeku. أراد. Ni fadhee jaa. أن يهرب. Dheessuudha fadhe. بأمواله. أن يهرب بأمواله. بأمواله. Qabeenya isaa hunda walitti qabatee guurratee qabeenya kanaan dheessuudha barbaade. فمنعه isani dhoorge jedhuun. وأهله. Warri Khuraasaan isa kana ni dhoorge, egaa hin deemin duuba haala kanaan biyya keessa akka hin deemne jee dhoorke. Isaan ni je'an duuba sulhii isaan kana godhe jeniin gaa warri Iraan kun aboo dheeysaan oolinati sulhii godhi qabeenya kana kanniif nagaan haa taa'u teessi teessi taa'e fa'innahum isaan ahlu diinin warra diini Isaan warra diin waan taaneef sulii godhi ji. Sulii tana godhi jee duuba. Falam yaqbal hin qeeballe egaa gurbichi kun Yazda jirdaan kuni. Nasihaa isaan irraa qeebaluu dide. Ni dheeyse laa Farghaanata. Farghaanaa biyya jedhamtu dheeysee kute biyya sani gale. Jala gartee ammallee dhugaadha. Himaayati bulchinsa jechuudha. Jala gartee seera maliki Turki mootummaa Turkii san jalatti biyya san jala dheessee gaachi jalatti Farqaanaa bakka jedhamtu san kutee jee duuba. Wasaalaha. Akkasitti gaa biyya san seene inni asirraa dheessee kute ganaa gad lakkise biyya Iraan biyya wanti Faaris tana gaa Iraan. Wasaalaha sulii godhe ahal Khuraasaan warra biyya Khuraasaan sane Ahnaf ibnu Qeysii kana sulii godhe. Ni kannan gara isaatitti qabeenya Yazdiyirdaa kanatti kannaniiti gaa nagaan buluu feena nuti ummata dalagattee nagaan jiraachuu barbaadu nuti waan taateef jedhee itti kannane. Qabeenya gartee mootummaa Fursii kanatti kannanii gaa kanumaan firraa sulii godhanii isaan nagaan jiraatan jechuudha. Yazdajirdaan akkasitti gaa daaraa ta'e dhabama ta'e. As'ila. As'ila. Maadha balaqa ala Ahnaf ibn Qaysi maaltu Ahnaf ga'e? Mootummaan biyya Faaris kun yuthiiru qawma uummata kakaasu jira. Kanaafuu biyya deeffachuu barbaada. Bimaaza ashaara alaa Umar radiyallahu anhu. Umar irratti yaadni kan maali? Maadha qaala al-Ahnafu li Umara? Maadha fa'ala Umaru? Umar maal dalage? Maadha fa'ala al-Ahnafu? Ahnafoo maal hojjete? Maadha fa'ala Malikul Fursi hiinama alima biqurbi jeeshil muslimiina? Qabeenya fudhatee dheessuu barbaade. Bimaaza qaala law ahlu Khuraasaan warri Khuraasaan maal jeen? Maaza hadasa ba'da dhaalika? Eegas maaltu argame? Ummanni akkasi gaa qabeenyuma isaa kanaan suliif irraa godhe jechuudha. Addarsu thaalisa losha. 23ffaan darsiin 23 cunfaa gartee seenaa Umar ilma Khaxxaab kanarraa dubbanna Rabbi isarraa haa jaalatu. Umar ni ta'e Rabbi isarraa haa jaalatu faayamaadha ta'e murannoodhaa fi murannoodhaan faayamaa ta'e jedhu mushaddidan jabee isaadha ta'e fi saalih muslimiina fi masaalih muslimiina hin jiru akkas hin jiru. Gaariidha maslaa ummata islaamaa kana tola gartee isaanii kana keessatti jechuudha. Gaariidha ummata islaamaa kana tolchuu keessatti jechumaaf deemanillee ammaan tana wassuluuki bihim isaanin seenuu keessatti hedduu jajjabaataadha. Gara karaadhaatitti jechuudha gara karaatti isaanin seenuu keessatti. Almuwassil karaan kunuu geessaa katee gara khayriititti karaa ummata islaamaa geessu kanarratti hedduu jajjabaataa ta'e Umar. Kaana nuti afiifan if qabaadhatee jee duuba. Qabeenya muslimtootaa kanarraa if qabaadhatee jee duuba. Hedduu gartee rifataadha ta'e bulfamtuu tan hawaasa bulfamtu tanaaf hedduu rifataa ta'e Umar. Beekaadha ta'e bihuquuqiin haqa ummata kanaatis sirri beekaa ta'e. Gaariidha. Qorataadha ta'e jee duuba. Akkaataa isaanii kana gaa duuba dantaa ummataa kana qorataadha ta'e jee duuba. Haala ummataa kana qorataadha ta'e shu'uunoom haala isaanii kana mee akkami jira ummanni kun akkaataan isaanii kun maali? Jee wanni isaan rakkisus maali? Jee kana qorataadha ta'e. Kana baciidan fagoodha ta'e an gartee malee ubuhatil mulki bashannana mootummaatirraa bashannana gartee malee mootummaatirraa fagaataadha ta'e gurbaan. Wakkibriyaahi boona isaa kanarraa illee boona gartee mootummaan silaa qabdu kanarraa illee fagaata ta'e isaaf hin taane. Foolisni isa kana eegu isaaf hin taane Umar. Walaa haajibun. Gaariidha. Walaa haajibun jechuun akkana waardiyaalleen isaaf hin taane. Waardiyaa namni ta'e isa kana tiisu isa kana eegulleen isaaf hin taane. Yu'ayyidu zaalika. Dubbii kana gajjabeessa. Annahu. Qadima al-Madiina. Al-Madiinata. Gaaf tokko Madiinaa ni gale. Ahadu ulamaa'il fursi. Tokkoon gurguddaa warra Faaris ni dhufee jaa bar biyya Madiinaa kana dhufe. Bimuqaabalatihi. Umarii wajji wal arguudhaaf jecha dhufee jaa namni warra Faaris irraa gurguddaan isaanii warri mootummaa ni dhufe. Wajadahu. Ni arke Umar kana jee duuba rafaa ta'uudha arge karafa. Taata shajaratin muka tokko jala karafa ta'uudha arge. Haala kopheen isaa mataa isaa jala jirtu. Kophee isaa akkana mataa jala kaa'ateeti muka tokko jala chugan rafa jee Umar dallaa masgidaa kana keessa. Ni rifachiifame gurbaan. Ni jee duuba hakamta fa amanta fanimta yaa Umar kana jee yaa hakamta firdii gooteet haqaan firdii gooteeti fa amanta. If amantee lubbuu tee gartee mallee if amantee rafte yaa Umar lubbuu tee gartee if amantee rafte bulchaa taatee gaa namni silaa mootummaa hoggaa ta'e waraanatti si eega waan garagaraati jira mire ati haqaan firdii gooteeti watakka gaa namni hijaan irraa qabu komeen irraa qabu hin jiru jettee if amantee rafte yaa Umar akkanatti. Bara silaa yoo nuti akkanaa miti jee egaa mootummaan wayii kara gaduu baare ijjattuu namni isaa harkaare nama mootummaa jan kana la hidha isaa bara. Yoo amma mootummaan biyya tana dhufe makiinaa 20 30 dhufe. Makiinaa tam keessa mootummaan kun jiraan beektu bara. Makiinaa san laalanii namni dhawa jedhanii akkasitti dhoorkan gamaa gamana waraanni gaa taa'eeti eegaa miree waan adda addaatiin. Mootummaa makanaan ni seene amma haasawa yoo inni godhe ni eegan gaa. Asuman namni kun baay'atee keessa bachiisanii asiin kute makiinuma inni seene osoo nama adda hin baane ta'e akkasitti deema gaa if dhoyse. Kun ammoo dirree bahee bakkuma hawaasni jiraatu kana gaa achi kophee isaa mataa jala kaatee muka tokko jala rafa. Mootummaan gaa akkasitti feeytu san dhuftee laalte ah yaa Umar murteessitee taqaan If amantee akkana rafte jeniin jeefa. Ajaa'iba! Dubbii kana gajjabeesse. Kaana ni ta'e yakhtaaru ka filatu al-wulaata jechuun mootota kana gaa warra biyya bulchu kana. Hojjettoota illee ka filatu ta'e warra diin kanarraa filata jedhuuba ummata diin qaburraa filata. Warra gartee geensa qabu bulchuudhaaf geensa ka qabu kana filata. Hojjettoonni isaa ummata gahumsa bulchiinsa kanaaf qabu. Ummata gartee malee diin qabu kana filata. Wan nazaat min ghayri nazarin wan nazaaha warra gartee malee dhugaa dhagaa duuba haala hamaa hundarraa qulqullii ta'e kana filata jedhuuba warra shubahaarraa gartee malee fagoo ta'e kana filata. Wan nazaaha warra qulqullii maalirraa haala hamaadhaa fi shubahaa kana kanaa fi waan badii jedhamu hundarraa nama fagoo ta'e nama qulqullii nama diin qabu isa kana maraxata jedhuuba min ghayri nadarin laalumaan maletti filata laal isa kana ilaa qaraaba gara firummaadhaan laaluudhaan maletti gara gartee sadaaqaa jechuun gaariidha shareekummaa duraan wali qaban laaluudhaan maletti namuma dhugaa tokko gaa duuba hojjetaadhaaf filata jedhuuba sadarkaa gartee mallee gara sadarkaa laaluudhaan malee filata jedhuuba durummaa nama sanii laaluudhaan malee filata hiyyeessaas haa ta'u namuma dhugaa nama diin kana maraxata jedhuuba. Yuraaqibu ka qoratu ta'e ahwaala ummaalee haalaa fi amala hojjettoota isaa kana ka qoratu ta'e irra jabeessaadha ta'e warra gartee mallee hojjettoota mootummaa kana hin lallaaffisu dantaan dhabu sagiirin amrii xiqqoo takka keessatti illee guddoo keessatti illee dantaa hin laaffisu jechuudha. Eegaa ilaalamee wanni xiqqoon takka argamte abootu wanta xiqqoodhaa dhiisi hin jiru. Namni irraa argamte kun nama guddaadha nama dhiira waan akkanaatiin isa kana qorachuun hin ta'u hin jiru. Gurguddaa sahabaa kaa akkuma gaafa intalti takka hoggaa himattu maal godhe Umar intalti takka sa'at kana himannaan bar dhiheessee yaamee aangoo irraa illee buusee biyya tana keessaan deemee waraana itti godhe mee gurbaan kun akkami namni kun saaba rasuula nama jabaa akka isaati bara namuma tokko gaa dubbiin itti dhufnaan kadhees hin taane jechuu barbaada. Ajaa'iba qaba. Walaa yasmahu. Hayyaman kannu jedhu licaamilin jechuun hojjetaa tokkoof hayyama tokkollee hin kannu. Ayyastabidda bichaa bahu biraayi yaada isaa qofaan bichaa bahee egaa osoo hayyama umararraa hin fudhanne waan tokko akkasumatti achi bahee ifi hojjetu hayyama tokko hin kannuuf jedha. Woma hundaahu irra fidee quba qabaatee akkasitti hojjeta jaabar. Nama ajaa'ibaati maal jette duuba. Umar inni filate jedhuuba. Gurbaa tokko filate gaaf tokko jedhuuba. Bani Asad irraa katee isa kana moosisuudhaaf jecha hojii takka isaa kannee hojjetaa mootummaa isa godhuuf jecha. Gurbaan san ni dhufe, fajaa arrajulu gurbaan ni dhufe. Al-ahda, ahadii mootummaa san fudhachuudhaaf jecha dhufe gurbaan. Ni seenee jaa. Ahadu awlaadi Umaru. Umara. Ahadu awlaadi Umaru jechuma ta'a. Tokkoon ilmaan Umar ol seene. Tokkoon ilmaan Umar ol seenee jaa. Umar gurbaa tokko filate gurbaan ahadii mootummaa Umar irraa fudhachuuf mana Umar dhufee jira. Yeroo kana ilmaan Umar keessaa namni tokko ol seene. Umar ni dhungate egaa mucaa isaa kana fixas qabee dhungate. Asadiyyu gurbaa warra Bani Asad kun ni jeen ibnaka sa ilma kee dhungattaa hiiji yaa amiira mu'mintootaa saati ilma kee dhungattaa gurbaan ka ajaa'ibaati. Wallaahi Allaattiin kakadhe jee duuba. An takkaatu ijoollee dhungadheen beeku jee duuba. Yeroo gurbaan gurbaa akkami. Gurbaan inumaa mata jabaata fakkaata gaa. Maa qabbaltu waladan qaxxu an takkaa ijoolluma dhungadheen beeku akkam jee jee. Gara jabaata gurbaan. Faqaala Umar Umar ni jee. Allah kakadhe innaka ati binnaas ilma namaatiif irra xiqqaa rahmataati. Ati irra xiqqaa rahmataa qabda. Ilma namaatiif irra xiqqaa rahmataati jechuun rahamannee ati namaaf qabdu si keessatti hedduu xiqqaadha fakkaate. Fidi fidi aadii teenya tasii kan nu deebisi. Naan dalaydu dalaguma takka illee wati. Zalaalamittu hojii takka naan hojjettu aadii keenya nuu kan ni deemu. Ati ka ilmoo fiituun dhunganne nama kaan akkamii minuma. Aboo deem jeetuma akkasi firraa oofe jaa. Ajaa'iba as'ila. Udkur maa ta'rifuhu an Umara. Mee waan Umar irraa beektu murannoo isaa keessatti fi ciffatiif qabuu isaa keessatti fi tawaadu'iif gaqqabuu keessatti fi ikhtiyaari lummaala hojjettoota filatuu keessatti fi muraaqabati amaal ummaali hojii hojjettoota isaa kana tiisee qixa sirriitiin hojjetuu keessatti waan irraa beektu mee lafa kaayi jedhuuba. Hedduu takka gaa Umar masalaa ummataa keessatti illee karaa kheyrii ummataan seenuu keessatti illee qabeenya ummataatirraa if qabuu keessatti illee garaa laafuu keessatti illee bulfamtoota kanaaf haala isaanii qorachuu keessatti illee xabi'aa mootummaatii fi bashannana isiitii fi boonaa fi kanarraa fagaatuu keessatti illee hojjettoota warra diin filachuu keessatti illee nama sadarkaa duraarra jiru jennee egaa akkasin laalla jedhuuba maal jette. الدرس الرابع والعشرون ديدمي في أفرفان أوليات عمر أوليات عمر wantoota Umar sadarkaa duraarratti ittiin yaamamu dubbannaa jaa wantoota Umar sadarkaa duraa keessatti ittiin waamamu jechuun gaa wantoota inni ittiin tokkoffaa ba'u jechuudha bara wantoota ittiin Umar tokkoffaa ta'e jedhuuba kana dubbanna alkhaliifatu Umaru khaliifaan gaa bakka bu'aan rasuulaa Umar ilma Khaxxaab kun huwa inni awwalu jalqaba man summiya nama waamameeti. Amira mu'mintootaa jechuun namni dura yaamame isa duraan khaliifatu rasuulillah jedhan Abbaa Bakrii fa'a khaliifaa ergamaa Rabbiin ma jedhaniin. Silaa gaama zabana Umar kanallee khaliifatu rasuulillah jedhaniini mire khaliifaa rasuulaa jedhaniin. Deebi'anii khaliifaa isa boodaatiin silaa khaliifatu rasuulillah dubbiin achi deemte. Khaliifaa ergamaa Rabbii. Khaliifaa jechuun ni dheerattii mire amira muuminaa jechuudhaan yoo yaamaman akkami jeetii waan kana lafa kaa'e awwali nama amira muuminaa jechuun yaamame Umare. Jalqaba nama ajajeeti bi tawsiil masjid al-haraam. Masjid al-haraam kana bal'isuudhatti jalqaba nama ajajeeti. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin masjid ergamaa Allahaatillee bal'isuudhatti ka Madiinaadhaa san jalqaba nama ajajeeti. Waan inni ittiin tokkoffaa ta'e kun. Dura nama ajajeeti bi wadi taariikh taariikh islaamaa kaa'uudhatti la. Amata allatee isiin sanuu. Allahumma salli alaa Muhammadin wa alaa ali Muhammadin ka ergamaan Allah keessa godaane san keessatti taarika gartee amata amanni sanuu ka ergamaan Allah keessa godaane san ilal Madiina gara Madiinaa ka Rasuulli keessa godaane san gartee jalqaba nama taarika san achirraa hijiraarraa kaa'uudhatti nama ajajeeti. Amma san dura gaa namni kanuma lalakkaawwata. Taarika kana bakka mul'attuu takkarraa yoo kaanne yoo kami akkuma amma addunyaan kaattee deemtu hayyee ni kaanna. Eessarraa keenya dhaloota rasuulaati lakki kunis xiqqoo mul'ata. Ergamuu rasuulaa xiqqoo mul'anne godaanuu rasuulaatirraa rasuulli mul'ate waan ta'eef achirraa keenya. Hijiraa rasuulaatirraa jennee gaamma kara 1446 seenne minutu. Maal jette isaan lafa kaa'e kana itti lakkoofnu kana isaan lafa kaa'e. Waawwalu jalqaba mana amara nama ajajeet bi gaariidha. Bitadwiini dawaawiini jechuun galmee gartee mallee wali qabuudhatti jedhuuba. Galmee gartee mallee wali qabuu kana karaa godhuudhatti dura nama ajajeeti. Bitadwiini dawaawiini galmee gartee kaa itti waa bulchan kana gaa. Eebar amma galmeen waajjira kana keessa yoo seente jalarraa kaase hanga gubbaa galmee walitti qabamteen teessu. Waan bara gartee mallee dhugaadha gaa bulchinsa keessattuu amma fakkeenyaaf bulchinsa biyyi kana yoo fudhanne gaa. Tachi duraa jalaaf irraa baasaa deeman malee akkana daraaddaranii galmee gaafammaa biyyi qabaterraa gana amata 50 60 ta'us nama ol himate nama maal ta'e nama jalqabarraa kaatee haateetuma as keessaa baafte jechuudha. Chuma kaane. Tuuseen fudhanii chuma kaane hin garree akkana xollaabbatte. Galmeen sanaa ol qabamtu. As keessaa beeka ka duubaan dhufes achumarraa galmee sun dubbisee dhimma jiru sun achirraa fudhatee deema. Kuni galmee nama jalqaba nama galmee gartee mallee wal qabuu kana karaa godheeti jedhuuba adda faatire. Dawaawiin kana gaa dafaatira daftaroowwan galmee irra barreessan kana dura nama wal qabuu karaa godheeti. Lidabxi jechuun haffazuudhaaf jecha hifzii godhuuf jecha dakhliil hukuumati galii mootummaa waan mootummaan argattu kana galiisii kana wali qabuu kanatti gaa kana haffazee beekuudhaaf jecha jedhuuba. Wakarja jechuun gibira mootummaan argattullee barreeffamee achi kaa'ama jechuudha. Barreeffamee achi kaa'ama. Waan irraa galii ta'es galmeen kaa'ama. Tarraa baasii ta'eef tagalii taates. Mindaa hiruullee egaa mindaa hiruu kana beekuudhaaf jecha mindaallee hiruudhaaf duuba alaa mustahiqqiyaa warra mindaa kana fudhatu gaa warra mindeeffamee hojjetu kanarra mindaa hiruu kanallee hubatuudhaaf jecha kaa'e gaa. Gibirri nuu galu hangam takka? Wanni gartee qabeenya garagaraatu irraa achi wal qabamu hangam takkaan barreeffamee kaa'ama. Kanarraa hojjettoonni keenya mindaa ka barbaadan hangami? Mindaan isaanii bahuu hangam takka? Warra olaanatti hojjetuu fi gadaanatti hojjetu akkasi galmeen kaa'amee beekama jechuudha. Wa awwalu man assam. Dura namaa wa awwalu man aqaama jee. Wa awwalu man aqaama. Inni kam jeesa keessan? Gaariidha maal jette? Awwalu man aqaama jechuun dura diyaafaati. Dura diyaafaati. Dura nama gartee dhaabeeti jaa. Dura diyaafaati manneen keessummaadha. Mana keessummaan bulti jee dura nama gad dhaabeeti mar. Wamalaihaa. Wamala'aha. Wamala'aha. Dura nama isii guutee itti dhangalaasee Bil awzaaqi. bil arzaaq rizqoowwan nyaata garagaraa itti dhangalaasee mana mootummaan bultu jee lafa kaayee dura nama kanaa nyaata guutee achirraa gaa namni nyaata nyaata ka keessummaan karaa deemu kun dhufe. Warra gartee mallee dhugaadha haajaa ba'uu dadhabanii gaa cinqin isaan mudatte kana dubbii namileen isaanii karatti harkaa dhaabbatte kana gargaaruudhaaf jecha gaa keessummaa karaa buluudhaa deemtu kana mana keessummaa karaarra jajjaaree nyaatatti dhangalaasee seenee namni akka gaarii buleetuma gaa nyaatee dhugee deema. Gaariidha jalqaba nama waan kana dalageeti jedhuuba. Wa awwalu man assa. Gaariidha. Wa awwalu man assa jalqaba nama naannaweeti jedhuuba. Halkan keessa oduu adda baafatuudhaaf jecha basaasuudhaaf jecha gaa akka nama waa basaasutti jalqaba halkan nama biyya keessa deemeeti mara naannaweeti. Wa ayyana al-qudaata. Gaariidha. Amma gaa halkan biyya keessa deema seetuma gaa karama deddeemee lallaala waan ganda keessa yeroo ishee waan akkanaa akkana warri kaan achi kaa farshoo faa naanneessutu jira kaan ammoo gaa ka badii adda addaa ijoollee badii adda addaatti dhaabbattu jira maal kan yoo deddeemte san garta. San san gaa ganaa deebi'ee seerarra baasee gajam godhee guura. Akkasi balleeyse biyya keessa. Waayyana alqudaata. Dura nama gartee mallee dhugaadha godheeti jechuudha qaadota. Qaadii gartee mallee dhugaadha. Waa murteessu kana jalqaba nama godheeti jedhuuba. Wattakaza jechuun jalqaba nama godheeti beeytan mana leemwaalul muslimiin qabeenya muslimtootaa kanaaf jalqaba nama mana godheeti. Horii muslimtootaa kana beeytal maal jedhanii bakka horiin san taa'u baankii jechuu bara. Baankii jedhanii immoo bakka horiitti guuranii jira mire. Jalqaba nama mana akkanaa godhee horiin achi kaa'ama jechuu kanaa qabeenyi. Akka mana baankii jechuma. Amma baankii jedhanii ammayyaa'ee kan deddeemu kana egaa bakka horii kaayan jee jalqabni namaa hundeessee umaree jechuudha. Kan nama ajaa'ibaati. وكان إيراده Ni ta'e iraadu min zakaati. من الزكاة. Gaariidha. Wal jizyati iraaduhu ta'e bakka gartee mallee dhugaadha. Isa kana qabeenya kana fidanii kaayan kana ta'e min zakaati qabeenyi sanuu zakaarraa kan ta'e jedhuuba. جزية. Wakaana iraaduhu bakki qabeenyi san irraa dhufu jechuu fedhu jira. Bakki qabeenyi san irraa dhufu jechuu qabeenyi islaamaa kan manni gaa manatti godhee kaa'u kun bakki irraa dhufu mina zakaati zakaarraa dhufa jedhuuba gibirarraa dhufa qabeenyi kun jedhuuba. Kumsa boojiileen hoggaa boojuu booji'ee waraanni fide kumsa sii bakka shani kaanee harka tokko karraa fuudhanii Rabbi Rasuuliif gaafa duraa dhiifame san garte. Arra gaa bakka bu'uma Rasuulaatiitu maslahaa ummataa keessatti qabeenya kana baasa. Khumusa kanaa maatu irraa dhufe boojuutu irraa dhufe wa miiraathi. Miiraasa man laa waarisa lahu. Nama namni isa dhaalu hin jirre achirraa dhufe jee duuba miiraasa nama namni isa dhaalu hin jirreetu irraa qabeenyi kun dhufe. Jalqaba man amara nama ajajeeti biwad'il bariidi bariida gartee kaawtii jaa gaariidha. Ergaa jechuudha amma kuni misejii ergaa gartee mallee waan akka misejiin walii erganii kana bariinni kun kana karaa mootummaatiin ergaa gartee mallee dhugaadha karaa misejiitiin nama ergamtu kana akka akkasin namni walii ergu jalqaba nama lafa kaayeetii jaa kam. Gaariidha. Ergaa bakka takka geessuudhaaf jecha gaa duuba lakkoofsa gartee ittiin walii ergan kana lakkoofsa iccitii ka gartee mallee ittiin walii ergan jalqaba nama lafa kaahee godheeti jenna kun. Jalqaba nama kana lafa kaahee godheeti lakkoofsa ittiin walii ergan. Lakkoofsa kanarratti ergaan mootummaarraa kaatee bakka akkasii sana haa geessu. Linaqli rasaa'ili geessuudhaaf jecha jechuudha. Rasaa'ila ergaalee tana geessuudhaaf jecha jidduu gartee naannoo bulchinsa mootummaa isaa kana hunda keessattuu ergaa geessuudhaaf jecha gaa ergaa geessuudhaaf jecha alaikum salaam warahmatullahi. Ergaa gartee mallee mootummaa kana geessuudhaaf jecha jalqaba nama gartee mallee kana lafa kaaheeti ergaa geessuudhaaf jecha. Ergaa bakka takka irraa kaasanii bakka ta'an naannoo mootummaa isaanii kana keessa lakkoofsa irratti erganillee qopheessee haala kanaan akka ergamu godhee jalqaba nama lafa kaaheeti. As'ila. Udhkur maa taarifu min awwaliyyaati Umar. Awwaliyyaata Umar kanarraa wantoota Umar ittiin tokkoffaa beeke kanarraa waan beektu mee dubbadhu. Oh. Gaariidha. Limaaza amara bitadwiin dawaawiin galmee ol qabuu maaliif filate? لضبط دخل الحكومة وخرج وتوزيع المرتبات على مستحقيها kana. لماذا قام دور الضيافات؟ Maaliif? لإعانة المنقطعين jennee ilaalla jechuudha.